Akkam jirtu daawwattoota sagantaa keenyaa nageenya waaqayyo bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Waldaan duuka bootaa miseensota isaa dameelee fi wiirtulee garaagaraa irra jiraniif leenjii duuka bu'ummaa waggaa waggaadhaan ni laata. Bara kanas mala lallabaa fi barnoota mana kiristaanaatiin leenjitoota godinaalee Oromiyaa adda addaa irraa dhufan leenjisuun eebbisiiseera. Maarree sagantaan keenyaa irraa dhimma kana irratti kan xiyyeeffatu ta'a. Mee faaruu faarfattoonni kutaa faaruu waldaa duuka bootaa waltajjii kana irratti nu dhiyeessan tokko simbiraan keenya walitti deebina. Sukanumman kedana ayyaani keranada Mariami andari naga Mariami simatu aga Sukanumman kedana ayyaani keranada Mariami andari naga Mariami simatu aga kagisani Magala Nazareth Galilati Jirbin fi warge wal sibsistuti Wakan edufe sitimira Ayya sinjedera Sukanumman kedana Mariami andari naga Mariami simatu aga Mariami andari naga Mariami simatu aga kagisani Surafil kerubel chalaka basnike ilma ke durat ufuda sunike marke mufate ngasana bata uma madumara indusir ketata Sukanumman kedana Mariami andari naga
Faarfattoota keenya sagalee Waaqayyoo faaruudhaan qabanii nu barsiisan mootummaa Waaqayyoo sana dhaansisu jenna sagalee jireenyaa sana dhageessisu. Itti aansuun sirna kana hordofaa kan ture obboleessa keenya Mirreessaa Tuujjubaa qophii qopheeffate qaba hordofaa. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon ameen. Attam jirtu hordoftoonni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa. Araarri Waaqayyoo, kadhannaan haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii, akkasumas eegumsi ergamootaa isin waliin haa ta'u. Onkoloolessa 14 bara 2004 kan hundaa'e waldaan guddichi waldaan duukaa bu'ootaa kaayyoon isaan gafaa inni qabatee ka'e tajaajila mana kiristaanaa afaan Oromoon hawaasa biraan ga'uudha. Akkuma hundi keenya iyyuu hubannu hanqinni tajaajila afaan Oromoo amantoota hedduuf amantaa isaanii akka jijjiirrataniif kanneen biroo ammoo mana amantaa dhaquu dhiisuudhaan akkasumaan akka jiraataniif akkasumas tajaajila dhabuurraan kan ka'e manneen kiristaanaa hedduun akka cufamaniif sababa ta'eera. Uummanni silaa afaan isaatiin baratee tajaajilamee tajaajiluu danda'u sababa afaanirraa kan ka'e bataskaanni hedduun kan cufamanii jiranu jira. Fakkeenyaadhaaf qulqulleettii Kiristoos Samraa magaalaa Rassaa gubbaa jirtu bataskaana Yesuusii surroo barguddaarra kan jiran kun kan fakkaatan cufamanii jiran. Maadhaaf wanni kun yoo jennee ilaalle sababa afaaniitiin uummanni afaan isaatiin gaafa hin baratin dhufeetuma waa tokko hubatee bakka isaa galeeti hubatee gara jijjiirratti geessuu waan hin dandeenyeef sababa afaaniitiin kan ka'e cufamanii kan jiran. Rakkoo kana furuuf furmaata ta'uun qaba jedhee waggaa 10 dura kan hundaa'e waldaan duukaa bu'ootaa bu'aa bayii hedduun yeroo garagaraatti isa mudatus hundayyuu gargaarsa Waaqayyoo fi obsaan bira darbuudhaan hojii boonsaa hojjetaa jira. Kaayyoo ganamaa qabatee ka'e kanas galmaan ga'uudhaaf wiirtuulee isaa godinaalee Oromiyaa hedduu keessatti hundeessuudhaan tajaajila bal'aa amantootaaf kennaa jira. Akkuma hundi keenya iyyuu hubannu tajaajila afaan Oromoo babal'isuudhaaf tajaajila afaan Oromoo heddumminaan horachuun murteessaadha. Maarree waldaan duukaa bu'ootaa toora xiyyeeffannoo isaa keessaa inni tokko tajaajiltoota afaan Oromoo leenjisuudhaan ga'umsee gara dirree tajaajilaatti bobbaasuudha. Kaayyoo kana dhugoomsuufis waggaa darbe wiirtuulee fi dameelee isaarraa miseensota filachuun mana kiristaanaa Tulluu Haalleluuyaa Amaanu'eelii magaalaa Sabbataatti argamutti baatii tokkoof leenjisuudhaan eebbisiisee ture. Baranas mala lallabaa fi barnoota mana kiristaanaa gosa 14 irratti leenjitoota leenji'aa turan bakka itti aanaa hoogganaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa Itoophiyaa Liqaa'ilaaf Luba Balaay Mokonnin akkasumas abboonni biroon argamanitti eebbisuun waraqaa ragaa mallattoon abbaa keenyaa eebbifamoo abbaa Saawuroos ofirraa qabu laachuufiin gara dirree tajaajilaatti bobbaaseera. Leenjifamtoonni marsaa lammaffaa leenjii isaanii xumuruun eebbifaman kunneen baay'inaan 55 yoo ta'an luboota 5 daaqonoota 18 akkasumas barsiistota wangeelaa fi faarfattootadha. Walitti qabaan waldaa duukaa bu'ootaa Qomoos Abbaa Sinoodaa Urgaa'aa afaan hawaasni dhaga'uun tajaajiluun ergama mana kiristaanaa keessaa isa tokko ta'uu dubbachuun eebbifamtootattis amaanaa laataniiru. Amantaan Ortodoks Tawaahidoo kan saba tokkoos miti. Kiristoos fannoorra kan oole addunyaa guutuudhaan. Kanaaf qooqammootuu kan eebbisee nuuf kenne
Kiristoos. Kakuu haaraa irratti Kiristoos eebbisee qooqa nuuf kennedha. Inni kamuu afaan dhagahuun baratee barsiisuu waaqeffachuu mirga isaati. Waldaan duuka bu'uus kanaaf baadiyyaa keessatti naannoo Oromiyaa keessatti manneen amantaa cufamaa jiran baay'eedha. Isaan kun banamuudhaaf sababa afaanitiin mana amantaa isaanii gadhiisanii kan ba'an gara mana amantaa isaatti deebi'anii dhaabbatanii kaayyoo waldaa duuka bu'uusaati. Kanaaf adaraa fi amaanaan amma nuti isiniif kennuun iddoo deemtan irratti naamusa tasgabbiidhaan haxxee ta'uudhaan abshaalummaadhaan isa hinjifachaa galma gahuu qabnu isa irratti xiyyeeffachuudha. Waltajjicha irratti kan argaman itti aanaa hoogganaa olaanaa mana lubummaa waliigalaa Itoophiyaa Liqaayilaaf Luba Balaay Mokonnon eebbifamtootaan baga gammaddan erga jedhanii booda isin rakkoo tajaajila afaan Oromoo amma jiruuf qoricha taatanii warra argamtanidha jedhan. Waldaa duuka bu'ootaa eega hundeeffame waggoota kana keessatti hojii xiqqaa hin jedhamne hojii kabajaaf ulfina qabutu hojjetameera. Isinis immoo carraa kana argattanii har'a eebbifamuu keessaniif baga gammaddan gammachuu isinitti dhaga'amuu qaba jedhee yaada. Sababni isaa qorichi akkanumaan jira qaalis ta'u guddii jechuudha. Rikkaasha yookaan immoo akka salphaattis argamu. Oggaa dhukkubni hin jirre qorichi hin barbaachisu. Qorichi sun akka nama miidhu godha. Qoricha jechuun gaafa namni dhukkubsate yoon dhukkubsadhe dhukkuba saniif qorichi yoo argame qofa. Isin dhukkuba amma jiruuf qoricha taatanii warra argamtanidha. Rakkoo hiikuudhaaf qoricha taatanii furmaata taatanii warra argamtan waan taataniif kanaaf Waaqayyo irraa akka gatii keessan argattan homaa shakkii hin qabu. Ani shakku takka. Maaliif har'aa eega hammana hidhattanii baatanii miti odoo hin hidhatininu hojii keessan nan beeka. Sirriittan beeka namoonni baay'een naa bilbiltanii karaa waldaa duuka bu'ootaatiinis nagaa. Kanaafuu hojiin isin amma itti bobbaatan kun kan mootummaa Waaqayyoo itti dhaaltan qofa odoon ta'in uummanni illee mootummaa Waaqayyoo akka dhaalu akka fakkeenya taatan adaraan jedha. Akkuma hanqina tajaajila afaan Oromoo irraan kan ka'e rakkoon garaagaraa mana kiristaanaa keenya mudate bakka tajaajilli afaan Oromoo babal'atee jirutti immoo jijjiirama jiru leenjitoonni eebbifaman kunneen akkanaan nu ibsu. Nuni garuu luboonni Oromoo afaan keenyaan qaddasuu qabna yookiis tajaajiluu qabna lallabuu qabna faarfachuu qabna manni keenya beekamuu qabdi deennee qabsoonnee kaanee booda yoo xiqqate waggaa 3-4 asitti afaan Oromootiin qulqulleessuu yookiis qiddaasessi illee afaan Oromootiin qaddasna ijoolleen hundumtu afaan dubbisuuf dhaga'uu dandeessu lallabuu dandeessu tajaajilamaa jira jijjiirama guddaa jira akka gootti mana lubummaa naaraa kan hojjedhu nama 175 ol amantaa biraa keessaa deebisee har'a qalbii jijjiirannaa barnoota baratanii gara fuula gooftaatti dhiiga gooftaatti deebi'anii kan jiraatan luboota Oromoo 48 diyaaqonii 132 diqqunaa yookiis immoo kiinatii laachisiisee fi afaan turutti tajaajilaa jirra faarfattoota afaan Oromoodhaan shaakalanii akka isaan istuudiyoo galanii faarfataniif illee faarfattoota 12 baasisee lallabdoo tokko wajjin hanga kanatti jirra baay'ee afaan Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba akkuma biyya lafaatti illee seera biyya lafaatti illee durii gahee hin qabnu turre gaafa waltajjiidhaan afaan waan hin beekneef iddoo nuun laatan fannoo baay'ee dugda duuba taa'aa turre har'a garuu fuula fiitii teenye yookiis fuuldura teenye yeroo itti kadhannu yeroo itti gorsinu yeroo itti qajeelcha malaan yeroo itti jaarsummaa dhannee nagaa buusu manna amantaa ortoodooksii akka aanaa homaatti immoo adda duree taatee yeroo isheetti badhaafamaa jirtudha nagaa buusuudhaan nagaa hojjechuudhaan nagaa yaaduudhaan ijoollee keenya qeerroo keenyaaf qarree keenya mana Waaqayyootti walitti qabne sanaan jajjabaannaa akka godina keenyaatti Paappaasiin keenya Abbaa Rufaa'eliidha baay'ee nu deeggaru jabaadhaa ijoollee koo dubbadhaa nun jedhu. Boqojjii Galaana Cuuphaa mana amantaa Yesuus jedhamu irratti jechuudha
guyyaa hundaayyuu sagantaa qabna, sagantaa faaruu, sagantaa wangeelaa hin qabna. Isa sanarratti haalli nuti miseensi keenya kecha nama 510 kana kecha daaqonoota 21dha, faarfattoonni immoo nama 18, ammas immoo kan siidii baasaa jiranii jiru jechuudha. Tajaajiltoota gara horachuutiin gahee guddaa taphataatiin jirra. Inni biraa immoo waldaa keenya wiirtuu keenya adda kan taasisu iddoo garagaraatti deemne toonu ji'atti al 2 yookiin al 3 deemneeti kan wanni taasisaaru daawwii yeroo gubaa'ee baadiyyaa irratti keessumaa manneen amantaa cufamuuf jiranitti gara aanaa shirkaatitti jechuudha. Guzoo guddaadha kan taasisaaru. Achirratti immoo nu achitti tajaajillee barsiifnee faarfannee gaafa gallu uummanni achiisuun xalayyaa fidatee nu'iin wiirtuu keessan kan asitti nu hundeessaadhee haga nu gaafachuuti. Amma 3 jechuudha. 3 wiirtuu 3 damee xiqqaa jennee bulchiinsa magaala Boqojjeelatti hundeessaa jirra jechuudha. 3 haga 10 banneeti karoorri nuti qabnu. Waldoolee 3 taanee waliigalteedhaan hojjetaa jirra. Akka abbummaatti yookaan akka itti gaafatamummaatti illee taanee waldaa duuka bootaa, waldaa daandii qulqullootaa, waldaa barattoota Oromoo kan jedhaman taanee misooma adda addaa misooma akka godina keenyaatti jiru waliin ta'uudhaanii hojii afaan Oromoo irratti faarfannaa afaan Oromoo irratti waliin faarfachuudhaanii akka kutaa biyya lallaba biyya keenyaatti dhugumaaf dubbachuuf taanaanii deeggarsi nuuf ta'aa jiru. Akka abbaatti abbaan keenya Dooktor Abuna Mikaa'eliin abbaa ta'uudhaan nu dhaabachuudhaanii waldaalee kana hundayyuu ija tokkoon ilaaluudhaan waldaa baluu kana ittuun jedhiin ija tokkoon ilaaluudhaanii nu bukkee dhaabatanii yeroo akkamii rakkattan rakkoon keessan maal ijoollee kunuun jedhanii abbummaa isaaniitiin nu gorsuudhaanii kutaa lallaba kana wajjiniin namoota jiran hunda yoo maqaa dha'uu baadhee namoota jiran kana hunda wajjiniin yeroo garagaraatti nu gorsuudhaan deeggarsa waan adda addaa nu gochuudhaan sadarkaa biiroolee nu banuudhaan mana amantaa nuti deemnu irratti illee akka nuti deemnee tajaajiluudhaa fi dameelee keenya yeroo nuti deemnee banuudhaaf jennu akka godina keenyaatti wiirtuu 11 banannee inni kunis akka godina Iluu Abbaa Booraatti wiirtuu 8 bananneerra Buunoo Beddeelee 3 bananneerra wiirtuulee kana illee akka nuti banannuudhaaf yeroo hunda nu hordofuudhaan xalaa nuuf kennuudhaan xalaa deeggarsaa nuuf kennuudhaan jabaadhaa ijoollee koo tajaajila namni waaqayyoon tajaajilu boriif galaataa galaafata waan ta'eef tajaajila waaqayyootti mana qulqullummaatti jabaadhaa nu jedhanii yeroo adda addaa nu gorsaa jiru waan ta'eedhaaf eebba abbaa keenya hunduma keenya irra bulu jedha. Leenjiin baatii tokko oliif waldaan duuka bootaa nuu laate kun hubannoo keenya daran gabbiseera, waa hedduus baranneerra. Obboloota keenya tajaajiltoota godinaalee Oromiyaa biraa irraa dhufan waliin illee muuxannoo qabnu akka wal jijjiirruuf haala nuu mijeesseera jedhu leenjitoonni kun. Inni guddaan barnootaan argadhe ijoollee keenya ijoollee Shawaa, ijoollee Kibbaa, ijoollee Lixaa, ijoollee aanaa adda addaa dura hawwaa turre. TV bichaadhaan wal argaa kan turre har'a ijaaf ijaa wal agarre haala keenya haala jaalala gaarii wal beekuu maqaa walii laachuu maqaa amantiin keenyudha maqaan amantiin koo eenyudha waliin jechuu lakkaa kanaan dura waggaa baay'ee dhokannee turre jaarraa baay'eedhaaf waliin beeknu turre har'a wal barre har'a walii wajjin hin jiraanne an barnoota inni jalqabaa kana taa'edha yaada ittaanee barnoota koorsiin waldaan duuka bootaa nuu laatan koorsii 14 fi leenjii 11 nuu laatan sana keessatti muuxannoon kaleessa kana qabu irratti adda kan ta'u bor caalmaatti gad bu'ee afaaniin akkaataa barbaachisaa ta'een barsiisee lubbuu nama baay'ee fayyisuu akka danda'uun amanadhe. Leenjii kanarraa hubannoo ani argadhe dhugaa dubbachuuf taanaan koorsileewwan beezii qaban kanneen abboota baay'ee beekaniin akkasuma barsiisota baay'ee beekaniin barannedha. Koorsii baay'ee cimaadha. Akkasumas immoo leenjiiwwan garaagaraa kan naannoo keessattuu naannoo baadiyyaa akkasumas immoo naannoo magaalota xixiqqaa irratti fa'aa baay'inaan hin kennamne kan uummanni baay'inaan hin beekne waa'ee sirna mana kiristaanaa waa'ee amantaa fi aadaa waan jedhu fa'aa hubannoo guddaadha jechuudha. Leenjiiwwan gaggabaabaa kan ta'an keessumattuu hubannoo guddaan nuu kenname barumsa guddaa arganne dhugaa dubbachuuf taanaan inni biraa barnootuma koorsii ta'aniyyuu keechi gadi buune jechuudha aga barachuu kan keenya kanaaf dhugumatti hubannoo guddaadha beekumsa guddaadha arganne nus akka itti jirru itti of ilaalleerra baay'ee nu gargaara baay'ee nu jabeessee baay'ee itti cimne baay'ee jabaanneerra jechuudha hubannoo guddaa arganne jechuudha. Waliigalatti leenjii 14 fi koorsilee hanga 12tti walumaa galatti leenjilee gara 26 kan ga'an nuuf kennameera. Leenjii kana keessatti dubbii maaramii, dubbii qulqullootaa fi seenaa mana amantaa fi aadaa kan jedhu fa'aa waan baay'ee baranneerra. Kana keessatti immoo muuxannoo hedduu arganneerra. Tajaajila indooman akka kiyyatti kan fudhadhe eeguma leenjii kana fudhadheeti ani akka tokkoffaa dhaladheetti na gammada jechuudha.
maaliifi kaleessa wanti bataskaana keessatti argaa turee fi har'a immoo gadi bu'iinsaan leenjii kana gaafa fudhadheeti yoo ilaalu baay'ee jijjiirama guddaatti jira jechuudha. Hubannoo addaas argadheera waan ta'eef baay'ee namatti tola. Koorsii fi leenjii walirratti 25dha kan fudhanne isaan keessaa 14 koorsii yoo ta'u 13 immoo leenjiidha jechuudha. Keessumaa leenjiiwwan kanneen keessaa akkaataa yeroo itti fayyadama yeroo namni tokko itti fayyadamuu danda'u wangeela irrattis haa ta'u faaruu irratti itti fayyadama yeroo haala bulchiinsaa fi leenjilee 11dha walumaa galatti. Inni biraa immoo gama koorsiitiin dubbii amantaa iccitii utubaa 5 iccitii mana amantaa 7 keessa gadi seennee diippilee haala ifa ta'een kan baranne. Keessumaayyuu immoo koorsii kana adda kan nu taasisuu fi hubannoo addaa kan kenne jennee qabanne gadi fageenyaan argachuu fi isa keessaa immoo aadaaf amantii nuumtuu hubannoon nuti duraan qabnu walitti waan bu'use amma namni tokko aadaa ofii qabatee amantaa ofiitis qabatee akkamitti akka itti fufsiisuu danda'u seeraan gadi fageessinee kan barannedha jechuudha. Godinoota lama jira akka naannoo keenyaatti godina Buunoo Beddelleetii fi godina Iluu Abbaa Boorii nu jala jira waan ta'eef godinoota kana lamaaniif nama 9 carraa nuu laatanii namoota 9 dhufne leenjine leenjii nuti fudhanne kuni leenjii koorsii 14 fi leenjii 11 fudhanne waliigala 25 fudhanneerra. Leenjiin kuni anaaf akka dhuunfaa kootiitti wanta bu'aa guddaa naaf buuseedha. Wantan kanaan dura gadi fageenyaan hin beekne isaan kanaan dura beeku irratti na dabalee akka nu hubadhee boriitu akkan deemeettiin saboota koo barsiisuudhaa fi kaka'umsa guddaa naaf uumee jira. Leenjiiwwan kana irratti dhugumaaf taanaan hubannoo koo naaf cimseera waan ta'eef leenjiin kun baay'ee bu'a qabeessa jechuudha. Leenjii kanarraa beekumsi arganne humna dabalataa waan nu ta'uuf kana booda tajaajila waldaa duukaa bu'ootaa daran babal'isuuf nu onnachiiseeraa jedhu. Durmayyuu itti deemaa turre amma morga koosii argannee erga hubannoo argannee ijoollee cirfanii baratan ana qofa miti baay'ee jiru isaan wajjin wal gargaarree kan achi jiranis duras kan jiran jiru isaan wajjin wal gargaarree sochii guddaadhaan lafa hundatti hanga dandeenye hanga waaqni nu eeyyameen hanga dandeenyen jabaannee hundi keenya tokkummaadhaan bakka deemuu qabnu aanaalee deemuu qabnu manneen kiristaanaa bira deemuu qabnu bira deemuudhaaf tajaajila waldaa kanaa babal'isuudhaaf tajaajila afaan oromootiin uummanni barnoota barbaadu akka argatuuf yoo danda'ame immoo sagantaaleewwan garaagaraa waan akka gubaayee faas bal'inaan akka qophaa'an gochuudhaaf ittaansis immoo sagantaan qiddaasee yookaan ammoo sirni qulqulleessaa afaan oromoofaatiin hanga ammaa arsiirratti qaddafamee hin beeku yookaan ammoo taasifamee hin beeku kanaaf sagantaa akkasitti illee yaada jirra caalatti waldaalee babal'isuudhaaf waldaalee lafa hundaan ga'uudhaaf tajaajila afaan oromoo lafa hundaan ga'uudhaaf tajaajila afaan oromoo keessatti immoo wantoota ijoo ta'an yookaan immoo galma ta'an waan akka wangeela babal'isuu waan akka namoonni akka gaabbii galan namoonni akka sagalee waaqayyoo baratan akka dhiiga foon waaqayyoo fudhatan caalatti deemnee lafa hundaan ga'uudhaaf ijjannoo guddaa itti deemnaa hubannoo guddaa argannee hubannoo keenya kana gargaaramnee itti deemnaa. Tajaajila amma achitti deemnuuf immoo waan dur hin beekne amma argineerra hubanneerra waan ta'eef waan hubanne kana immoo geessinee uummata keenyaaf diriirsuu qabna jechuudha. Akka amma fakkeenyaaf gaafa fudhadhee difirmatti akkasuma fudhadhee taa'uun qabu leenjii amma waan ofii hubadhee uummata kiyyaaf irraabsa jechuudha. Dhumarrattis dhaamsa isaan waldaa isaanii waldaa duukaa bu'ootaaf qabaniin qophii dhimma kana irratti qopheessine xumurra. Keessumaa bara 2014 kanatti waggaa haaraa kanatti luboonni dhufanii afaan isaaniitiin qiddaasee akka isaan leenjan. Daakunuun dhufanii afaan isaaniitiin qiddaasee akka isaan leenjan. Lallabdoonni akka isaan leenjan. Wantoota nurraa barbaachisu godinaalee keenya wajjin mari'achuudhaan dhufnee hanqina baay'eetu cuqqaalama yookiis immoo warroonni kaleessaa quba nutti qaban illee nu dhiisuu danda'u. Nu tokkummaa uumnee tajaajila waan ta'eef baay'ee furmaata guddaa laataa jira. Waldaan duukaa bu'ootaa waggaa muraasa gidduutti hojii kana jalqabee iddoo kanatti nu wajjiniin ba'uu keenyaaf galuu keenyatti nu gargaare nu nyaachisee nu obaase haa kanatti yeroo inni barnoota kana nu laatu hanqinaalee baay'ee akka nu guute beeka boris kana caalma nu guuta yookiis immoo nu gargaara jenneedha furmaata baay'ee immoo hin taa'edheen abdadha. Tole daawwattoota keenya ammas waltajjii kana irratti isin deebisna. Miseensa yaa'ii hayyootaa kan ta'an abbaan keenya hayyuu afaanii luba badhaasaa tolaa barnoota mata dureessaa gara hoolota badanii deemaa jedhu barsiisan isin biraan geenya. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoo አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን።
Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo. Aamiin. Kabajamoo Abbaa keenyaa Liqaa'ilaaf Luba Balaayii Mokkonnon mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti itti aanaa hojii gaggeessaa olaanaa mana lubummaa, akkasumas kabajamoo Abbaa keenyaa Malaaka Miret Abbaa Shinoodaa Urga'aa bulchaa bataskaana kanaa, kabajamoo Abbaa keenyaa Qomoos Abbaa Malaaka Tsahaay Abbaa Walda Kidaan, kabajamtoonni abbootiin koo luboonni Waaqayyoo hojii Waaqayyootiif kan ariifattan, bolooti koo daaqunoonni guyyaa irraa kanatti barnoota marsaa ganna kennamuu waldaa duuka bu'ootaadhaan bakka bu'oota lallabdootaa ganna kana barachaa turtanii guyyaa irraa kana kan eebbifamtan eebbifamtoonni guyyaa har'aa, akkasumas immoo Oromiyaa guutuu irraatii hojii waggaa kan ilaalamuu kan waldaa duuka bu'ootaa irratti walgahii irratti kan argamtan hundumti keessan faarfattoonni nagaa Waaqayyoo hundumti keessan akkam jirtu? Akkam yoona kana geessanii akkam jirtu? Ameen. Galateeffamuu nama lasaa kan ta'e Waaqayyo Abbaan keenya jaalala isaatiin nu jaallatee iddoo eebbifamaa guyyaa kabajamaa kanatti hunduma keenya waan walitti nu qabeef Waaqaaf lafa irratti bara baraan galanni fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Mata dureen barumsa keenyaa yeroo ammaa kana nuti walii wajjiniin ilaallu eebba guyyaa har'aa lallabdoota bakka bu'oota guyyaa har'aa kana eebbifaman ilaalchifne gara hoolota badanii jiranii adeemaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 10 lakkoofsa 6 jecha kana mata duree godhannee walii wajjiniin barannaa. Iddoo hayyoonni amantii jiranitti ani dhaabadhee dubbachuun naaf hin eeyyamamu. Kabajaafan fuula keessan dura ba'ee kadhannaan abbootii keenyaa nu faana ta'ee akkasumas immoo barsiisaa mana kiristaanaa kan ta'e gooftaan keenya gidduu keenyatti argame akka nu barsiisuuf eeyyama isaaf jaalala isaa qulqulluu nuuf haa ta'u. Jecha ammaa kana kan dubbate gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Jecha kana immoo kan inni dubbate barattoota isaa 12 duuka bu'oota isaa warra filateen jecha kana isaanitti dubbate. Barattoota isaatiin maal jedhe gooftaan keenya? Gara hoolota badanii jiranii adeemaatii sagalee wangeelaa, sagalee misraachoo, sagalee isa gaddee jajjabeessuu, sagalee isa hidhame hiikuu, sagalee isa dhukkubsate fayyisu kanaa, sagalee isa cubbuu namaa namatti haquu, dubbii jireenyaa kanaa dhaqaatii itti lallabaa jedhe. Gara warra fayyanii, gara warra eegumsa keessa jiranii, gara warra tikeen isaanii jabaatanii isaan eeganii osoo hin taane gara hoolota badanii jedhe. Waaqayyo hunda keenyaaf hubannoo nuuf haa kennu. Yeroo sanatti egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos foon uffatee biyya lafaa kana irratti addunyaa kana dukkana keessa jiru keessaa baasuudhaaf yeroo dhufee duraan dursee kan inni ilaalcha godheef, duraan dursee kan inni isaaniif quuqame warra karaarraa badanii jiran, warra eegumsa hin qabne, warra yeeyyiidhaan hin butamu, hin nyaatamu jedhee warra isaaniif yaadde hoolota warra karaarraa badaniif ture. Egaa har'as waldaan duuka bu'ootaa yookaan immoo manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa yeroo akka kanatti isiniin marsaa ganna kanaatti bakka bu'oota lallabdootaa taatanii dubbii Waaqayyoo akkasin uummata karaarraa badee jiru akka deebistaniif, sagalee Waaqayyoo
afaan uummati sun dhaga'uun itti lallabdanii akka uummata karaa Waaqayyootti deebistanii lubbuu isaatiin mootummaa Waaqayyoo qalbii diddiirratee akka inni argatu biyya lafaa kana irratti rakkina isaa keessatti furmaata akka argatu inni gadde akka jajjabaatu inni hidhame akka hiikamu inni karaan harkaa badee burjaaja'e karaa irratti akka inni deebi'uuf waldaan duuka bu'ootaa marsaa ganna kanaatti leenjii isiniif kenne yeroo isin eebbisiisu kaayyoon isaa inni guddaan warra karaa irraa badee jiru warra eegumsa dhabanii warra sagaleen Waaqayyoo isaan hin qaqqabin jiru isaaniin akka qaqqabsiistan akka ta'e dagachuun akka nurra hin jirre sagaleen kun nu barsiisa jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 28 lakkoobsa 19 irrattis ergama yeroo duuka bu'oota isaatiif kennu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedhe gara ormoota hundumaatti adeemaa maqaa Abbaa maqaa Ilmaa maqaa Hafuura Qulqulluudhaan cuuphaatii namoota ijoollee koo taasisaa waan ani isin barsiise kana marammoo isaaniin barsiisaa jedheetu imaanaa isaanitti kenne. Maatiiwwan Waaqayyoo har'as egaa warra mucummaa Sillaasee hin arganne akka isaan mucummaa Sillaasee argatan warri mucummaa Sillaasee argatanii bataskaana keessa jiran sagalee Waaqayyoo dhabuudhaan akka isaan karaa Waaqayyoo irraa hin kaanne dubbii Waaqayyoo itti lallabdanii bataskaana keessatti akka isaan ciman akka isaan jabaatan akka taasistanii fi kaayyoo godhateetu waldaan duuka bu'ootaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa jalatti abboota keenya eebbifamtoota phaapphaasotaan beekamtii waldaan qabu kun yeroo isiniin barsiisee eebbisu kaayyoon isaa namni akka fayyuuf namni akka amantii isaatti jabaatu ta'uusaa akka hin daganne dubbiin gooftaa keenyaa sagaleen Waaqayyoo keenyaa kun nuuf ibsa jechuudha. Egaa yeroo gara biyya lafaa kanatti isaan ergu immoo waan isaan qunnamus dubbateera. Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 15 irratti akkana jedhe gara addunyaa kanaa deemaa wangeela uumama hundumaatti yookaan uummata hundaatti lallabaa jedhee edda isaanitti dubbatee booddee garuu kanan isin ergu yeeyyii gidduutti jedhe. Waaqayyo hunda keenya nu haa jabeessu. Egaa karaan ergamni wangeelaa karaan ittiin wangeela jireenyaa labsan karaa mucucaataa miti. Karaa akka siree nu irra rafnuu lallaafaa miti. Bu'aa bayii qabaa. Rakkina baay'ee qabaa. Namoota nama qorantu jiru. Rakkina garagaraatu jiru waan ta'eef duraan dursee yeeyyii gidduuttan isin ergammoodhaa jedhe. Wangeela Luqaas boqonnaa 17 lakkoobsa 14 irratti arguu dandeessu. Kanaaf lallabdoonni guyyaa har'aa eebbifamtan guyyaa har'aa kana sagalee Waaqayyoo labsuudhaaf warri leenjii kanarra turtanii har'a Waaqayyo guyyaa eebba kanaan isin ga'e yeroo gara addunyaa kanatti ergama waldaa duuka bu'ootaa ergama mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa yeroo fudhattanii gara uummataatti achi bobbaatan karaan hunduu wal qixxee akka isinitti hin fakkaanne tajaajilli bu'aa bayii qaba tajaajilli qormaata qaba tajaajilli obsa barbaada tajaajilli hawaasummaa namaa wajjin waliigaluu barbaada. Kanaaf egaa asii yeroo adeemtan adeemaa dhaqaa labsaa akkuma gooftaan jedhe ergama kana mana Waaqayyoo irraa bataskaana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo irraa yeroo fudhattanii gara namaatti achi bobbaatan qormaanni akka jiru addunyaan kun kan hin barsiisiniin akka nama qortu beettanii barsiisaan kan nama qoru nama barsiiseetu waan nama barsiiseen nama qora. Addunyaan garuu kan nama hin barsiisiniin nama qorti. Kana ta'uu isaallee akka hin daganne kana yaadattanii obsa hundumaadhaan dandeessanii imaanaa Waaqayyoo guyyaa har'aa kana eebbifamtanii fuutan galmaan akka geessan sagaleen kun nutti hima jechuudha. Kanaaf gooftaan barattootaan maal jedhe obsaa ergama keessan kana keessatti ani yeeyyii gidduuttan isin erga. Namoota garraamii gidduutti hin jenne namoota yeeyyii ta'an namoota butattoota ta'an
namoota qormaata garagaraa isinitti dhiyeessan gidduuttan isin erga waan jedheef ergamni keenya kun addunyaa lafaa kana mi'eessu waan ta'eef allichaa isa ta'e kana mi'eessuudhaaf dhaabanne ergamne waan ta'eef akka jabaannu hunduma keenya dubbiin kun nu hubachiisa. Waaqayyo hunda keenya nu haa dandeessisu. Egaa ergama keenya kana keessatti waan sadii yaadachuutu nurra jira. Inni tokkoffaan yeroo amma deemnu gufuun nu quunnamuu danda'a. Gufuu akkamii jettanii yaaduu dandeessu? Yeroo isin asii gara amma ergama fudhattanii adeemtan kanatti yeroo isin deemtan tarii caasaa keessatti namoota biratti ilaalcha dhabuu dandeessu. Namoota biratti fudhatama dhabuu dandeessu. Lakki anoo fudhataman dhabe jettanii imaanaa Waaqayyoo osoo hin buusin akka bofaa haxxee akka gugeemmoo garraamii ta'a akkuma gooftaan jedhee nu barsiise. Caasaa beete kiristiyaanii keessa linnee seera bataskaanaa osoo hin cabsin akkuma kaayyoo waldaa duuka bu'ootaadhaaf akkuma waldaan duuka bu'ootaa bu'uura isaatiin heeraaf seera sirna mana kiristiyaanaa eegee akkuma inni socho'u abbootiin keenyas akka isaan ayyamaniifitti utuu heeraaf seera bataskaanaan cabsin imaanaa Waaqayyo isiniif kenne kana caasaa bataskaanaa jiru wajjin walii galtanii garraamummaadhaan abbootii jaalalaan qabattanii isaanii wajjin akka hojjettan yaadachuutu nurra jira. Maaliif yoo jettan wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoobsa 18 irratti amma biyya lafaa kanarra jirtanitti gidiraan isinirra jira jedha. Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Amma biyya lafaa kanarra jirtanitti gidiraan isinirra jira jedha. Addunyaan kun isin hin jaallatu. Duraan dursee immoo anaan na jibbedha. Garuu immoo hin mootu waan ta'eef ani mo'eera isinis immoo hin mootuu jedha. Biyya lafaa kana kan ittiin moonu kadhannaadhaan amantiidhaan jaalalaan ta'uusaa hin dagatinaa jechuun barbaade. Inni lammaffaani biyya lafaa kanaan imaanaa fuutanii kaatan kana yeroo isin gara qeetti yookaan gara bobbiitti yeroo isin adeemtan biyya lafaadhaan liqinfamuunis waan amma qabatan kana dagachuunis nama mudachuu danda'a. Waaqayyo kanarraa immoo nu haa oolchu. Ergaa qulqulluu Phaawulos mucaasaa hafuuraa inni Ximiitiyoosiif barreesse isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoobsa 10 irratti yoo ilaaltan Deemaas namni jedhamu akkuma barattoota warra kaanii innis sagalee Waaqayyoo labsuudhaaf qulqulluu Phaawulos faa duukaa bu'ee akka inni ture in yaadatama. Haa ta'u garuu Tasalonqee edda ga'ee booda jaalalli magaalaa jaalalli addunyaa waan isa caaleef waan isa mo'ateef qulqulluu Phaawulosiin faa buusee akka inni magaalaa keessa bade in yaadattu. Kanaaf qulqulluu Phaawulos illee inni na duukaa ka'e obboleessi koo imaanaa fuudhee waamicha Waaqayyootti kan hirmaate na dhiiseera na buuseera akkuma inni jedhe gidiraaf jettanii rakkinaaf jettanii qormaata obsuu dadhabuudhaan kaatanii imaanaa fuutan kan akka hin buusne biyya lafaadhaan akka hin liqinfamne kaayyoo qabannee kaane kanatti jabaannee hawaasa keenya barsiifne biyya lafaa irrattis foon isaan qabbaneeffate lubbuu isaatiin waaqa irrattis akka inni mootummaa Waaqayyoo dhaaluuf jabaattanii akka hojjechuu qabdan seenaa abbootii keenya darbaniirraa dubbii baay'ee qabachuu dandeenya jechuudha. Inni kan biraanii horiidhaan goyyomfamuu yookaan jaalala maallaqaatiin butamuu qormaata akkasii nu mudachuu danda'a. Lallabaadha jettanii waan amma eebbifamtanii fi yeroo asii baatan miindeeffamoodha jechuu miti. Nuti Waaqayyoon kan tajaajillu waan miindaa nyaanneen mini. Waan maal taaneef? Waan mucaa Waaqayyoo taaneef. Mucaan abbaa isaa akkuma tajaajilu, mucaan haadha isaa akkuma tajaajilu, Waaqni abbaa keenya waan ta'eef, Waaqni haadha keenyas waan ta'eef, Waaqni nuuf ormatu hin ta'in maatii itti taanee waan jirruuf, dhaaltuu mootummaa isaa waan taaneef jaalalaan isa tajaajilla. Waaqayyo hubannaa akkasii nuuf haa kennu.
namoonni baay'een akka ormaatti mana waaqayyoo keessa kan tajaajilan jiru. Miindaan yoo isaaniif dabalame gammadanii kan tajaajilan. Yoo miindaan isaanitti hir'ate kan gaddanii bataskaana dhiisan. Bataskaana cufanii kidaanii adarrasuu kan oolchan. Qiddaasee kan hambisan. Tajaajila wangeelaa kan nuffan jiraachuu danda'u. Amaluma isaatiin waldaan duuka bu'ootaa immoo maallaqa walitti qabachuudhaaf birrii argachuudhaaf itoo hin ta'in kaayyoomti keenya ganama. Bataskaana keenya humna keenyaanis ogummaa keenyaanis dargaggoo Oromiyaa keessa amantaa Ortodoksii keessa jirtu dargaggoota kana humna isaa walitti finne tokkoomsine humneessine bataskaana keenya tajaajilla kan jedhu malee horii walitti qabanna kaayyoo jedhu waan hin qabneef maallaqaan akka hin goyyoomfamne argattanis dhabdanis gatiin keessan mindaan keessan waaqayyo bira ta'uusaa akka hin irraanfanne asumaan gamanaan yaadachuun gaariidha. Kanaaf sagalee waaqayyoo keessatti yoo ilaaltan wangeela Maarqos boqonnaa 4 lakkoofsa 19 irratti yaanni addunyaa kanaadhaa fi badhaadhummaanii akka inni ija hin naqanneef hudhee qabee jedha. Hin beektu hundumti keessanii sanyii biqile sana ituun daraarin qoraattiin hudhee akka hambise. Inni qoraattiidhaan hudhamee hafe sun gooftaa yeroo hiikasaa hiiku namni tajaajila isaa keessatti ituu ija hin naqatin akka inni maallaqa biyya lafaa kanaadhaan hudhamee akka inni hafu nu barsiiseera. Kanaafi eebbifamtoonni guyyaa har'aa argattanis dhabdanis gatiin keessan waaqa bira waan jiruuf mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf mucaa waaqayyoo taanee waan jirruuf bataskaana keessan garaa qulqulluu tajaajila akka tajaajiltan namni sababa qooqaadhaan bataskaana keessaa akka hin baane namni sababa qooqaanii sagalee waaqayyoo hin dhagayin qalbiin diddiirratin akka hin hafne imaanaa bataskaanni isinitti laattee galmaan akka geessanii asumaan dhaamsa waaqayyoo ta'uusaan isinitti dubbachuu barbaada. Wangeela Maarqos boqonnaa 8 lakkoofsa 36 irratti namni biyya lafaa kana hundumaa buufatee garuu immoo yoo lubbuu isaatti hir'isee maal maayii baasaafii jedha. Kanaaf kan biyya lafaa kun biyyuma lafaa kana irratti hafa miindaa olaanaas arganne kan biyya lafaa kana irratti ittiin jiraannu hunda guurranne aansaarranne garuu immoo imaanaa waaqayyoo nutti kenne galmaan hin geenye yoo ta'e lubbuu keenyaaf galaa hin qopheeffanne yoo ta'e waan tokkollee waan maayii hin qabneef bu'aa waan hin qabneef adaraa keessan eebbifamtoonni guyyaa har'aa bakka deemtan hundumaatti sagalee waaqayyoo dhageessan kana kitaaba garaagaraa dubbistaniitti dabalattanii hayyoota mana kiristaanaa miilla isaanii jala teessanii ogummaa isaan qaban isaan irraa hirmaattanii of jabeessuudhaan imaanaa waldaan duuka bu'ootaa imaanaa manna amantaa Ortodoks Tawaahidoo Itoophiyaa isinitti laattu kana galmaan akka geessanii gamanumaan sagalee waaqayyoo kanaan wal bukkee qabdanii jireenya keessan akka sirreeffachaa adeemtan fuulduratti akka jabaattan isiniin jedha. Waaqa nu barsiise, Waaqa nu gorse, Waaqa nu qajeelcheef galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Egaa sagalee waaqayyoo barattan kanaan ija 30, ija 60, ija 100 kan ittiin naqattan kan ittiin biyya addunyaa kan lafaa kana ittiin mi'eessitan sagalee waaqayyoo warra dhabanii jiran hoolota waaqayyoo warra karaarraa badan akka isaan hin qaqqabdan waaqayyoo hunda keenya nu haa taasisu. Dadhabbii keessanii waaqa biraa akka argattan amantanii galmaan akka geessan asumaan isinii dhaama. Sanu barsiise waaqa keenyaaf galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Abbaa keenya wangeelaa nu barsiisan waaqayyo sagalee jireenyaa isaa na dhageessisu mootummaa isaa na dhaalchisu jenna. Gidduutti immoo faaruu leenjitoonni guyyaa eebba isaanii waltajjii irratti nuuf dhiyeessan tokko simbiraan keenya ammas nu faana tura. Amen.
wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee eenyummaa gooftaa yaabadhee enaan deemuu fedhuu baasii kee sagaalee kee naaf dabarsitee yaa lubbuu baasitee kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee jaalala kee singaate nyuma meeshaalee kee jettee filataa toboonni boona majaalataa kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee siree yaadee sumatraaf jaalaa abbaa nagaa abbaa jaalala samaaleera simaree ammaa hundeen jiruu mardinoo sumaa kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee eenyummaa koo dhala yaabadhee ennaan deemuu fedhuu baasii kee sagaalee kee naaf dabarsitee yaa lubbuu baasitee kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee kunoo booji'ame harka koo qabee wangeela kee dhugaa addunyaa lallabee. Faarfattoota keenya sagalee jireenyaa sana dhageessisu jecha egaa daawwattoota keenya qophii keenya guyyaa har'aarraa waan hedduu akka hubattan waan hedduu akka barattan abdii qabna. Dhumarratti immoo walaloo obboleessi keenya katamaa Baayisaa Wiirtuu Asallaarraa nuuf dhiyeesse tokko simbiraan geenye qophii keenya guyyaa har'aa goolabna. Qophicha beeksisuun hanga ammaatti kan isin faana kan ture Anduriitti Malkaamuuti. Qophicha qindeessuudhaan ammoo obboleessa keenya Mirriisaa Tujjubaa. Qophii biraan hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyoon tura. Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Amiin. Kabajamtoota abboota koo lubootaa, kabajamtoota obboleewwan koo daaqonootaa, kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo hundumti keessanuu maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa hanga boolla du'aatti nu jaallatee nagaa Waaqayyoon isin gaafadhaa. Akkam nagaa ooltanii, akkam nagaa turtanii. Amiin. Galata Waaqayyoo jennee akka isa galateeffannuuf kan nuuf eeyyame Waaqni keenya, Waaqni abbootii keenyaa qulqulluu Amaanu'eel maqaan isaa kan galatoome fi kan eebbifame haa ta'u. Isa yaadnee ishee kan hin ganne, gatuus kan hin qabaanne, qulqulleetti qulqullootaa, mootittii moototaa, giiftii hundumaa haadha keenya dubaroo Maariyaamii maqaan ishee kan galatoome fi kan eebbifame haa ta'u. Qulqulloonni, ergamoonni, wareegamtoonni, toloonni, abboonni, hayyoonni, beektoonni, liqaa'ontoonni hundumti isaaniitu akka Waaqayyoon isaan kabajetti maqaan isaanii kan kabajamee fi kan jaallataman yaa ta'ani. Ortodoksii Tawaahidoo maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu tokkummaaf sadummaan amannee kan bullu Waaqayyotu nuuf hundeesse amantaa qulqulluu hamma dhufaati isaatti akka ittiin turru. Amantaa sirriidhaa kan ergamootatti akkuma uumamaniin kan laatamteef dhaatii dursee Waaqayyotu ergamootaaf kennee uumatu nu badhaase sobdootan hin dhufne.
Isheenuma sana Addaamifis laate akka Waaqayyo wajjin jiraatu jabaatee argate. Addaamis amantaa qulqulleetti kiristaanummaa ishee duraa fudhate laffeetti. Amantaa tanaan Ortodoksii tawaahidoodhaan Abeeltu Waaqayyoof aarsaa dhiyeesseni. Gaarummaa Abeel ilaaluun Qaayil ajjeeseni. Amantaalee biroorraa qulqulleetti eeyyanii amantaa jalqabaati homtuu shingituuni. Bara seera laphees kan jiraataniini Heenok osoo hin du'in kan fudhatameeni. Noohi bishaan badiinsaa kan ittiin ooleni kan ishee jaallatan hedduudha abboonni kan itti amananii ittiin jiraatanii kan Waaqayyo isaanii ittiin argatanii. Abbaa keenya Abrahaamtu Waaqa barbaaddatee cimee barbaadetu Waaqa isaa argate. Amantaa ishee tanaan jabaatee dhaabbate. Abrahaam waan cimeef Waaqayyos jaallate bifa Sillaaseetiin isa biras buufate. Yoo Sillaasee argu Abrahaam ol kaatee amantii ishee duraan Sillaasee simatee nattis gori jedheen sagadeef kadhate. Amantii ishee tanaan Sillaasee fudhate. Waan dhugaan amaneef Yisaaqis argate. Akkasitti Sillaaseen Abrahaamin eebbisee eebba isaaf laatee abbaa guddaa taasisee umurii dullumaattis mucaa argachiisee har'as tawaahidoon lallabdi Sillaasee. Har'as tawaahidoon barsiiste Sillaasee. Namoota hedduudha kan isheen turanii Abrahaam, Yisaaq, Yaaqoob abboonni bara seera laphees erga raawwateenii bara seera horiitii hedduudha raajonni. Kan raajonni hedduun waa'ee ishee raajanii raajuu qofas miti kan nuuf katabanii daandii ishee jalqabaa Ermiyaas caqase raajota baay'eetu bal'isees barreesse. Bara seera horiitis erga raawwatees akkuma raajameef dhalate Kiristoos daandii ishee jalqabaa ta'uus lallabeera ifatti nuuf baasee dhugaan dubbateera. Humna abiddummaatu fooniin wassimate walittis waloomee dubreerraas dhalate. Kanaaf maqaan ishees tawaahidoo jedhamte. Ortodoksii tawaahidoo taates moggaafamte. Hiikan ortodoksii jechoota lamadha. Jechoon lamaan kunis ortoo fi doksiidha. Daandii ishee sirrii qajeelaa jechuudha. Kanas kan moggaase abboota qulqulluudha. Ortodoksii tawaahidoo jedhan walumattuu moggaasa maqaa ishees nutti man dhugaattuu takkaa gitan qabdu daandii ishee jalqabaa har'a bu'afeetu ka'ee amantii dhaaba. Iyyasuus Kiristoostu dhiigan bu'uuresse duuka bu'ootatu jabaatee jabeesse kan Maatiyos lallabe kan Luqaas barsiise Yohaannis katabe Maarqos ifa baase. Wangeelota arfattu bal'inaan barreesse Yohaannis afaan warqeetu nutti agarsiise Qeerlos Atnaatiyos beektotas nu gorse. Abboota hedduutu isheen nu jabeesse hayyoota baay'eetu iccitiin nuuf cimse. Tawaahidoo amantaa ishee duraa kan si'iin madaalu hin jiru kan biraa dhugaadha. Tawaahidoon amantii duraati. Waaqayyotu nuuf kenne ishee qulqulleetti. Wasfaat ለእግዚአብሔር